Jedhu hin baafatiin. Macaafa irraa afaan inni ittiin barreeffameen Yesuus jecha jedhu yoo fiduu dandeesse fidi, amma kunoo waan barbaadde si adabamaan. Fiduu hin dandeessu taanaan immoo hiikkaa isaa fudhatee Yesuus Yesuus Yesuusiin macaafni hin beeku. Amaarri iyyuu Yesuus jecha jedhamu hin beeku. Amaarri Yesuus jedhu malee Yesuusiin hin beekan. Qoy Oromootu maatii Yesuus jedhee siin dubbisaa, qoy dhaggeeffadhu. Yeroo takka na dhaggeeffadhu. Ingili yoo faranjii bira yoo deemte Yesuus jecha jedhamtu hin beektu. Jesus malee. Faranjii bira yoo deemte. Araba bira yoo dhaqxe Yesuus jecha jedhamu inuma hin beektu, takka dhageessee hin beektu Arabni. Maal malee? Yesuu'a yookaan ammoo Ciisa. Ayin lamaanuu Yesuu jechuu osoo isatti jecha sana dogoggora. Yesuu'a ayin bil ayin. Yesuu jedhan jarri ayiniin as keessaa laagaa keessaa baasanii Yesuu jedhan. Yookaan ammoo Ciisa sanillee laagaa keessaa baasanii Ciisa jedhan. Kanaan Abdi, alatti yeroo naaf kenni kaa. Warri Yesuus jedhan hiikaa itti hiikan isaanuu ni gaafataman. Yesuus jecha jedhu eessaa fidanii macaafa irra barreessan? Mee Allo, Maatiyus altsitsaafa. Dhaggeeffadhu, naa dubbisi wangeela irraas. Siin dubbisa, dhaggeeffadhu. Okay. Maatiyus boqonnaa 1 lakkoofsa 25 irraa dubbisi. Maatiyos afaan Boqonnaa Oromootiin 1. barreesse? Dubbisi. Yeroo Maali Abdi, dubbisi. Afaan Oromootiin barreesse Maatiyos kitaaba isaa. Yaa Abdi, dubbisi, dubbisi, dura dursa dubbisi. Yaa Abdii dhiisi, yaa Almaaz, afaan Oromootiin barreesse Maatiyos macaafa. Obboleessoon dubbistu, ati maaf sodaatan dubbistu? Obboleetti, Maatiyos afaan Oromootiin macaafa barreesse. Yoo ragaa barbaadde ani wangeela irraa si dubbisa afaan kiyya. Ragaa nan Yaada sammuu koo barbaada, keessaa ragaa nan ba'een barbaada. dubbadhu, Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 25 irraa dubbisi. Maatiyos afaan Oromootiin barreesse. Afaan Oromootiin barreesse Maatiyos. Abdiin dubbista moo dubbistu? Yoo sodaatte bakka dhiisi, Nan dubbisi. dubbisa. Rakkoon qabu, Dubbisi. hin sodaatte hin jedhin. Hin sodaatte kan ragaa fidataa. Rakkoon qabu, hin sodaatte hin jedhin. Waan kan ragaa fidatu. Sagalee cufadhu gurba. Gurba. Cufadhu. Kan ragaa fidatu si, anatu sodaata amma immoo takkaa kun safuudha, kun akka waan akkanaan dubbatin. Ragaa kan fidatu si, ana akkamitti sodaadhaan? Waan siin jedhe, Maatiyos afaan Oromootiin macaafa isaa barreessee siin jedhe, naa deebisi. Yaa Abdi, dubbisi, amma dursa dubbisi, sittan himaa. Booda Yaa sitti hima, dubbisi. Almaaz, afaan Oromootiin barreesse Maatiyos. Adaraa seeraa dubbisi. Adaraa seeraa naa deebisi. Maatiyos afaan Oromootiin barreesse. Abdi, Haloo. dhugaa yoo sodaachuu baatte wangeela kana dubbisi. Yoo Haloo. sodaachuu baatte, Almaaz. yoo dhugaaf dhaabatte Haloo. ta'e dubbisi wangeela kana. Maatiyos boqonnaa 1 Haloo. lakkoofsa Hin 25 dhaga'ama? Haloo. Haloo. Yalla Abdi. Almaaz. Yalla. Maatiyos afaan Oromootiin barreessee siin jedhe, naa deebisi. Malli ishiillee. Siif gala, dubbisi kaachumarraan dubbisi, siif gala. Dubbiin akka Nuyi kan itti amannu macaafa qulqulluudha.